وبركاته. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleessi keenya tokko guyyaan har'aa guyyaa Arafaati miire, inni amma yeroo kana Arafa jira. Arafa hajjiif jechuudha. Muhammad Abdurrahmaan jedhaniini isatu nama wal jaalataniin Araba wahiitti himee, asiin duras dheengaddumallee asitti qoonnee turre asumatti. Warri gaa namni gaafas keessa jiru jira? Hin jiru. Sheekh Saifaan jira? Eh? Sheekh Saifaan jira? Laa laa, isaan adda. Warri sawweenaa kan dhufe hin jirtaniimi. Dheengaddallee achitti qoonnee dhufne, ammas har'as itti deebi'anii gargaarsa isinii godhanii 50,000 erganii, inshallah Rabbi isinirraa haa jaalatu. Sheekh Muhammad Abdurrahmaan, بيض الله وجهك وجزاك الله خيرا في الدنيا والآخرة. إن شاء الله isinii qoonnaa ammallee akkuma awwalaa sanitti hin kaatan. Kunoo dargaggeessa kana faatu jira. Beelti daa'imman illee biyyaa baatu. Kenna Sheekh Saadiyoo, isumaan eegala. Isumaan eegala. Isumaan eegala. Eessaan jala? Lakki lakki, as achirraa. Sheekh Saadoo. Manguddoo kanarraa. Asii isinit deebiin isin ariifatu. Hinga hinga hinga. Abshira, abshira, abshira. Sila martuu kanuma jedhanii. Ya Muhammad, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Duraan jawaala kan qabdu sirrii. Qoqo qoqo, sirri qaba. Gajjalaati. Hin dhageettaniimi, Rabbiin kadhadha, Rabbi irraa haa jaalatu, Rabbi haa milkeessu. Beelli waan nama goote hin qabdu. Calla isa. Beelli waan nama goote hin qabdu. Dhiisa, Rabbi itti haa fudhatu yaaki. Itti daballa. Abboo, Rabbi sirra haa jaalatu, obboleessi keenya Rabbi barakaa si haa godhu. Ayyo. Sawweenaa ta'e isinne. Rabbiin si haa gammachiisu abboo jannataan. بارك الله فيك. Akkasi, Rabbi irraa haa jaalatu, Rabbi isa haa milkeessu. Ya Muhammad, Rabbi isin irraa haa jaalatu. Eh? Rabbi isaan irraa haa jaalatu, wallahi. Nama khayriiti. Ora ayyo. Adda adda. Waraabaa jira. Sirriitti waraabaa. لا إله. Laa ilaaha. Maal ta'a? Ol deebisaa, ol deebisaa. Ol deebisaa qofa. لا إله إلا الله. Mee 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 mee. Mee gad deebisaa mee. Argaa argaa. Maali? Mee gadi butaa meeta? Ma akkana deemtanii. Mee gadi butaa? لا إله إلا الله. Hoodha hoodha. Qofa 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 qofa. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Sabbara isiillee sabriin barbaachisaadha. Nama takka irra hin jiran bara fuula isaa. Wanta akka foon foon wayii as kun fuulli irra hin jiru kun. الله أكبر الله. Ini karaame. Hoodha abbo. Takka takka hojjetu. Eh? لا حول ولا Allah, ya Rabbi keenya, subhanallah. جيت، بسم الله بسم الله. Sheekh Usmaan, isin barbaadanii bire? Waa kenne godhe reef itti xadhe irra deebinaa godhe. Birri hin barbaadanii? Birrii qabadhu ayyu. Siin baana, birrii qabadhu, birrii kee. Buuftee ila kun mucaa irraa fuudhu. Mucaa jala ila kun ho'e. Eessatti dhiifne? Deemin deemnin beeyna bara. Kana aduu kana. Bakki beekama. Hoodha. Maaruuf. Hoodha. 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 Bismillah, hoodha. Bismillah. Bismillah. Ee ee. Warra hoodha. Abdii miti. Eenyu? Eenyu walitti kuni mucaan xiqqaan kun? Haya, qarshii 50 kenniif, ati 100 fudhadhu. Qarshii 50 ta duraa kennii fi 100 fudhadhu. Bakka akka godhu. Yookaan afachu irra deebina afachu. Rabbi jazaa keessan. Amma reefsi kennee barsi. Bakka bakka walitti. Ummaa keetii. Sheeka. Eenyuun? Hagarii fudhatanii. Ay bareeda. Egaa amma. Kuni kophaa. Adda addaati. Ee akka jiru. Sheekichi yaal. Walumaa waliin. Uumama kee waliin. Isinii kennine? Kennine bakka. Akkasiin ammas warra haarawa dhufetu jira, isaanillee ni qoonnaa jechuudha waan harkatti nu hafeetiin hin jedhe. Baarakallahu fiikum. Du'aa'ii qajeela gootaniire? Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin. Sila warra haarawa san awwali kenni. Itti gama sanaa godhatu. Suka waan kennu.